Namoota mana bunaatti maal naan jee dhufee sheeka qumsaaxinii manaan qabdanii naan jee. Kana kun ka'een nuti kaayidaa batu keeti. Kuni keetii siin jedha sheekaa roobee uffata ammootiin akkatti uffatu beeka. Waytii ho'aa ka uffatanii fi waytii qorraa ka uffatanii fi waytii roobaa ka mataa keessa na dhungate nama meeqa sana? Nama lama. Nama lama. Nama lama. Jaalatta. Hin jaalatta. Amma onnee xiyya kanaaf gabbantanii ilaaltani. Barreeffama isaatti jira jira. Ani maa sibira godharee gootaraa ta'ee sibira taa'u maal beekan? Laphee kana keessa onna burqa. Jaalalli isaa jaalalli dhiira lachuu dhiira. Na caalani. Bakka isaan jiraatanii fi eenyu akka ta'an maqaa isaanii tokko naa himi. Hin dandeettanii dhiisa. Akkam hin dandeenye natti biisansitu beekaa miti dhiira wal beeka. Tokkoffaani abbaa kiyya lammaffaan eessuma kiyya maal gochuu dandeettan? Akkana jettuudha yaada coggaarraa na gara galchitu. Jedhu akka mukaatti. Maali waan mare? Si haa xafaatafan akka qixxaatti maal haasa'ayyu kuni? Sabboontuu koo. Oromoo koo. Aadaa fi duudhaa keenyaan Baay'ee si arrabsee dhiifama ka oroo koo. Siraan nama fuudhamoo motora bishaan lagaa harkisu wayii fuudha. Daddafiiti mattaawaqaa naa baasime. Hai intal lipstick ni dibattee moo ni nyaatte moo ni dhuyde kanammaa kasii dibee listiroo yookaan gimbanyaa ta'uu qaba kolkolou. Sitti nafne muudii qabatte xaash mataa xaasaa qorronfe. Intal buttuu vaampaayir dhiiga namaa dhufee fakkaataaf irraa haqi. Wayii sittu nafne gaana lakkafte lafee udduu lafee sagandi biraa rafe haa afaan bochoo afaan mancororoo goote badiyaasi qorronfe. Intal buttuu kookoo ijoolleen sodaachisan san fakkaataa bar mattaawaqaa naati naa kennitu narraa hafu nagayatti. Afeeruun barbaade shakkalu itiitiya dhoksee taaddalu kuma lama fitee kaffalu kana laaquun sadii. I'm so happy. Yes. Oh, Mom, baby, I love you more. Who do you love in my house? No, tell me, who do you love in my house? How's baby?